Sadaasa sagal bara 2025 guyyaa fincila diddaa gabrummaa waggaa 20ffaa baga geessan isiniin jechaa hayyooyyaa ashamaa harka fuune hordoftoonni hawwishoo bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u isiniin jechaa uummanni Oromoo qeerroof qarreen bakka jirtanitti uummanni Oromoo idil addunyaa irra jirtan baga guyyaa kabajamaa seena qabeessa kanaan geessan isiniin jechuun barbaada. Sadaasni sagal bara 2025 guyyaa itti abiddi fincila diddaa gabrummaa ummata Oromoo qabatee ittiin seenaa hedduu jijjiiree wareegamni hedduunis itti kaffalamedha. Mee seenaa qabsoo bilisummaa ummata Oromoo keessatti fincilli diddaa gabrummaa akkamittiin eegalee har'a sadarkaa kamirra jira jedhu gabaabsinee kan waliin ilaallu ta'a. Kabajamtoota hordoftoota hawwishoo qophii kana qopheessuun kan isin biraan ga'u an Hawwi Mahammudi. Egaan YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuun akkasumallee warreen kanaan dura subscribe gootan like comment gochuudhaan eegaluun hanga xumuraatti nu waliin turaa kan isiniin jedhu an Hawwi Mahammud kabajaan isin affeereetiin jira. Seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti barattoonnii fi beektonni Oromoo gaaffiin Oromoo gaaffii haqaa akka ta'e kan mul'isu eegalan baroota 1960moota gara jalqabaa irraa kaasee akka ta'e seenaan ni hubachiisa. Yeroo sana barattoonni Oromoo yuunivarsiitii adda addaa keessa turan keessaa kan akka Gabayyoo Firrisaa dura taa'aa barattootaa kan ture, Baaroo Tumsaa dura taa'aa barattootaa kan turee fi kanneen biroo barattoonni Oromoo yeroo sana turan gaaffii sabummaa kaasuudhaan mooticha Haile Sillaaseetti mataa dhukkubbii akka ta'an jabeessanii hojjechaa turan. Kallattiin qabsoo karaa nagaan finiinaa tures qabsoon keenya kan hundeeffame gaaffii sabummaa Oromootiif deebii kennisiisuu fi harqoota gabrummaa kan bara dheeraaf Oromoo irratti fe'ame buqqisuuf ture. Kana malees roorroo alagaa qolachuu fi bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa mirkaneessuuf qabsoon diddaa gabrummaa itti fufiinsaan akka gaggeeffamaa jiraatu hundee ta'ee jira. Har'as gaaffiin saba Oromoo gaaffii sabummaa, gaaffii abbaa biyyummaa, gaaffii eenyummaa, gaaffii kabajamuu, mirga dimokiraasii fi dhala namaa, gaaffii mirga hiree ofii ofiin murteeffachuuti. Kana argachuuf Oromoon fincila diddaa gabrummaa taasisaa har'a ga'e. Oromoonni golee Oromiyaa hunda keessatti gaaffii mirgaa kaasuudhaan gootummaadhaan falmaa guddaa gochaa turan har'alleen itti jiru. Qabsoo bilisummaaf deemsifamaa jiru kana keessatti goototi Oromoo qaqqaalii ta'an wareegamaniiru. Wareegama isaaniitiin har'a gaaffiin Oromoo waltajjii addunyaa irratti beekamuu danda'ee jira. Oromummaanis hidhaa fi cancala gabrummaa ciree guddachaa jira. Amina qabsoo dheeraa darban keessatti gootonni ilmaan Oromoo baay'een lubbuu isaanii kan jijjiirraa hin qabne wareeguudhaan daandii qabsoo bilisummaa Oromoo dhiigaa fi lafee isaaniitiin akka saaqamu waan godhaniif bara baraan ni yaadatamu ni yaadanna. Har'a seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa wareegamtoota akka Jeneraal Taaddasaa Birruu, Elemoo Qilxuu, Magarsaa Barii, Baaroo Tumsaa, Abboomaa Mitikkuu, Gadaa Gammadaa, Badhoo Dachaas, Jaatanii Alii fi kanneen biroo kumaatama kan itti dhaadannu hedduu qabna. Gootota Oromoo kunneen kan yaadannu immoo seenaa boonsaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti galmeessanii darbaniin qofaa miti. Gootota keenya kunneen kan yaadannu bakka bu'aa isaanii ta'uun qabsoo keenya wareega barbaachisu itti baasnee galiin gahuudhaaf faajjii isaanii kaasanii wareegama gootota keenyaa kanatti sagalee tolchuuf ilmaan Oromoo baay'een kufanii kuffisuu filatanii qabsoo bilisummaa Oromoo kallacha isaa ABO jalatti ijaaranii finiinsaa turanii fi itti jiran fakkeenya godhachuu dandeenya. Fincilli diddaa gabrummaas diddaa uummatni Oromoo kabajamuu mirga isaaniif karaa nagaa godhanidha. Maalummaa fincila diddaa gabrummaa gabaabsinee yoo ilaalle fincila duuba saba tokkotu jira. Innis maalummaa fincila diddaa gabrummaa yoo ilaalle fincila duuba sababa tokkotu jira. Innis fedhiin namni barbaadu tokko guutuu dhabuun gara diddaatti dhiibee akka dhuunfaatti akka gareetti geggeeffamuu dhalcha. Akka dhuunfaattis yookiin akka gareetti yookiin sadarkaa biyyaatti fedhiin namaa guutamuu dhabuudhaan fincilli qaama mirga dhorkate sanarratti ni geggeeffama. Fincilli diddaa gabrummaa sarbamuu mirga Oromoo, saamamuu qabeenyaa Oromoo, ajjeefamuu ilmaan Oromoo, biyyarraa ari'amuu ilmaan Oromoo,
balaaleffachuudhaan mootummaa abbaa irree irratti kan adeemsifamaa turedha. Seenaa irraa akka hubannutti uummanni diddaa qolachuu danda'u uummata ijaaramee fi dammaqiinsa horatedha. Ijaaramuu jechuun uummata wal dhaga'u, waliif ajajamu, yaada tokko qabu, wali irratti amantaa qabu, afaan tokko dubbatuu fi waliin deemuu jechuudha. Uummanni ijaaramuuf ammoo dhaabni yookiin jaarmiyaan isa ijaaru jiraachuun barbaachisaadha. Yoo kan uummata dura adeemee isa ijaaruu fi karaa itti agarsiisu hin jiraanne fincila diddaa gabrummaaf geggeeffamu firii hin argatu. Yoo ijaarame uummanni humna guddaa qabaata. Jaarmiyaa malee baay'inni uummataa humna ta'uu hin danda'u. Uummanni yeroo diddaa adeemsisu of irratti amanuu fi shakkii malee qabsoo isaa fuula duratti adeemsisuu qaba. Oromoon gara fincilaatti akka seenu maaltu kakaase jennee gabaabsinee yoo kan ilaallu ta'e, Oromoon saba guddicha afaan, aadaa, seenaa fi qubsuma lafaa mataasaa saboota kanneen biroorraa adda taasisu qabudha. Lafti, afaan, seenaa fi aadaan kun kan sabni Oromoo saboota biroorraa ollaa, alagaa yookiin fira jedhee adda ittiin fo'uu danda'udha. Kun mallattoolee waloo Oromoon akka sabaatti qabudha. Mallattooleen eenyummaa Oromoo akka sabaatti ibsan kun fedha sabummaa Oromooti. Mallattoolee kanneen keessaa tokko yookiin lama yoo hir'ate fedha Oromoo sana bakka bu'uu hin danda'u. Oromoon akkuma saba kamiifuu fedha guutuu malee fedha hir'uu hin qabu. Fedha kana Oromoon kaleessa tiksee Oromoo har'aan gaheera. Oromoon har'aa ammoo fedha waloo kana tiksee Oromoo boruutti dabarsuun dirqama dhalootaati. Deemsi kun deemsa mallattoo sabummaa ofii fudhatan dabarsanii akka jirutti labataaf ol kaa'uun ifaaja Oromoo jireessuu itti fufuudha. Ifaaja Oromoo jireessuun itti fufu jireenya sabummaa Oromoo agarsiisuun galmaan gahudha. Adeemsi kun deemsa halkan tokkoon yookiin gocha guyyaa tokkoon galmaan gahan miti. Tarkaanfiin kun tarkaanfii ilma Oromoo tokko yookiin intala Oromoo tokko qofaa miti. Tarkaanfii saba Oromooti. Kanaaf Oromummaan deemsicha ammoo Oromummaa ta'e. Kun ammoo umurii dheeraa fi qooda fudhannaa dhaloota hedduu gaafachuu mala. Akkuma Oromoo saboonni biroonis waan fedhanii fi adda ittiin bahanii beekaman qabu. Fedhiin adda addaa kun yookiin kan sabaa fi sablammii adda addaa yoo sirni gaarii wal hubannaa fi wal qixxummaan jiraate fedhii inni tokko kenneen utuu hin nyaatin eegamedha. Miiltoo waliif ta'anii deemuun ni danda'ama. Hamaan garuu yoo fedhii waliif kabajuun hafee tuffii, ofittummaa, wal caalmaa, walitti bu'insaa fi kanneen biroorraa of caalchisanii ilaalanidha. Kun ammoo sirna wal dhabinsaa fi ilaalcha addaa dhalchuun yaada faallaaf akeeka. Wanti guddaan ofiif hin jaallanne kabiroof jaallachuun ijoo hammeenyaa fi daba kanaati. Akeeka ijoo fincila diddaa gabrummaa uummata Oromoo yoo kan ilaallu ta'e, akeekni hundee fincila diddaa gabrummaa taaligaa yookiin bulchiinsa Oromiyaa dhuunfaa taasisuun Oromiyaa dhuunfachuuf haala mijeessuudha. Akeekni kunis kan mirkanaa'u Oromiyaan kan Oromoo ta'uu mirkaneeffachuu, irree mootummaa kan sagalee uummataa ukkaamsu ofirraa kaasuu, diddaa barattootaa, qonnaan bulaa, hojjettootaa fi kan kana fakkaatan adeemsisuu fi bal'isuun aangoo fi caasaa mootummaa abbaa irree ofirraa kaasuu irratti kan xiyyeeffatedha. Oromiyaan kan Oromoo taasisuu yommuu jennu sabni biraa jiraachuuf mirga qabaatee abbummaa Oromoon Oromiyaa irratti qabu beekee akka jiraatu jechuun mirga isaa kabachiisuuf kan eegalamedha. Fincila diddaa gabrummaa irratti gaaffileen ka'uu malan akkuma haalaa fi yeroo isaatti kan jijjiiramudha. Haa ta'uutii hundeen gaaffii saba sanaa dagatamuu hin qabu. Qabsoo saba Oromoo keessatti gaaffileen hedduu ka'anii ittiin fincila diddaa gabrummaa finiinaa tureera. Finciloota ammaan dura turan fincila bara 2001 hanga sadaasa 9 bara 2005tti finiinaa turan waan ittiin adda ba'an hedduu qaban. Fincilootni kunneen akka walii galaatti yeroo ilaalaman akeeka siyaasaa kan mirga uummata Oromoo gonfachuuf galii isaa godhatee kan deemu ta'uu isaati.
bifa qindoomina qabuun gaaffii siyaasaa hawaasummaa fi dinagdee ifaa fi haala Oromoo hundaa hammateen geggeeffame malee akka dura ka'ee dhaamuu fi iddoo adda addaattii fi murnaan kan geggeeffame hin turre. Inni biraan fincila diddaa gabrummaa waamichaa fi qindoomina ABO uummata Oromoof godheen jala deemuu isaati. Barattoonnii fi uummanni Oromoo mootummaa diina ta'e irratti fincila garaagaraa geggeessaniiru. Bosonni Oromiyaa yeroo diinaan gubate, mana barnootaa keessatti yeroo murni diinaa tuqaa fi tuttuqaa garaagaraa kan maqaa Oromoo xiqqeessuu fi xureessu ta'e jedhanii bakkoota garaagaraatti yookiin okkora yookiin jeequmsa uumuuf tolchanii fi yeroo jijjiirraa magaalaa gidduutti Oromiyaa Finfinnee irraa gara Adaamaatti kaasuuf karoorfatan barattoonnii fi uummanni itti finciluun dura dhaabbannaa guddaa itti agarsiisuuf mormii agarsiisaniiru. Fincilli diddaa gabrummaa kun Oromiyaa mara waliin gaheera. Fincilli diddaa gabrummaa kun Oromiyaa mara waliin gaheera. Fincila diddaa gabrummaa bara 2001 jalqabee guddataa 9 bara 2005 itti fufee golee Oromiyaa hunda waliin gahe. Kun barattoota, qote bulaa, hojjetaa, dargaggootaa fi qaamolee biraas bifa adda addaatiin kan hirmaachisedha. Fincila diddaa gabrummaa marsaa kana 9 bara 2005 itti fufe kun yeroo dheeraa utuu addaan hin citin fincila diddaa gabrummaa waggaa tokko oliif ture. Fincila diddaa gabrummaa bara 2001 jalqabee deemaa dhufe 9 bara 2005 itti fufe kun kana akka yeroo duraa qindoomina malee karaa dhaamu waan hin ta'iniif tureera. Gootota barattoota Oromoo kana harqoota gabrummaa saba Oromoo irraa kaasuuf jecha mormii fincila diddaa gabrummaa humna mootummaa dura dhaabbachuun mormii geggeessaa turan irratti iddoo fi haala adda addaatti lubbuu isaanii qaalii dabarsanii daandii haqaa barbaacha irratti wareegaman keessaa kana akka Alamaayyoo Garbaa, Gaaddisaa Hirphaasaa, Simee Tarrafaa, Shibbiruu Damisee, Malkaamuu Tarrafaa, Dirribee Jifaar, Jaagamaa Badhaanee, Kabbadaa Badhaasaa, Yaasin Mahammad, Alamuu Tasfaayee, Lammaa Ambassee, Caalaa Xiiqii, Abdallaa Hassanii fi kan biroo baay'ee seenaan ilmaan Oromoo bara baraan isaan ni yaadata. Asirraa ka'uun yeroo irraa gara yerootti qabsoon gumaa isaanii bilisummaa Oromootiin deebisuuf taasifamu daranuu finiinuun jabaatee itti fufe, itti jirama, itti fufas. Seenaa addunyaa keessatti sabni tokko yeroon itti gabroomuu malu akkuma jiru qabsoo bilisummaa isaa geggeessuudhaan hidda gabroonfattootaa buqqisee bilisummaa ofii isaa gonfachuus ni ture. Sabni Oromoo saba addunyaa keessaa saba seenaa, afaan, aadaa ofii qabuu fi saba bal'aa ta'uyyuu akkuma saboota biroo duula gabroonfattoota gargaarsa biyyoota alaatiin gabroomee turedha. Duula gamtaa sanaanis Oromoo qorqalbii cabsanii akka mataa isaa ol qabatee hin jiraanne godhanii turan. Ta'us Oromoon takka tole jedhee gabroonfataaf jilbeenfatee hin beeku. Fincilooti diddaa gabrummaa Walloo, Calanqoo, Aanolee, Baalee, Jibaat, Himbaabbuu fi iddoo biraattis geggeeffamaa turan sabni Oromoo diddaa gabrummaa dhalootaa dhalootatti dabarsaa jiraachuuf ragaa guddaadha. Fincilooti diddaa gabrummaa dhaalmaan darbaa jiran kunneenis yeroo gabrummaa karaa nagaa mirga ofii kabachiisuuf yaalamaa ture sana kan yaadachiisaa turedha. Qabsoo bilisummaa Oromoo falmaa karaa nagaa fi falmaa hidhannootiin finiinaa ture. Yeroo akkanaa keessatti fincila diddaa gabrummaa darban wal yaadachiisuun gama tokkoon hidhannoo seenaa ta'uun dhaloota keenya ni boonsa. Gama biraan immoo uummanni keenya qabsoo hidhannootti kan seene karaa nagaa falmachuuf yaalee erga itti milkaa'uu dhabee ta'us ni mul'isa. Sabni Oromoo waanjoo gabroonfattootaa of irraa kaasuuf qabsoo bilisummaa karaa nagaa finiinsamu ta'uu tolchee ni hubata ture. Haa ta'uutii fedhiin karaa nagaa mirga ofii falmachuu sun milkaa'uu waan dhabeef finciloota kanneen gara qabsoo hidhannootti ceesisuun dirqama ta'uu danda'e. Sana bira kutees finciloota kanneen daran qindeessaa, haaromsaa fi humneessaa deemuun barbaachisaa ta'uu agarsiisaa fi irratti hojjechaa ture jira. Fincilli diddaa gabrummaa kan 9 bara 2005
waamicha adda bilisummaa Oromoon taasiseen eegale sadaasa bara 2015 gara fincila xumura gabrummaatti jijjiirame. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti sadaasni 9 yaadannoo addaa qabaatee itti fufe. Bara kanas guyyaan har'aa sadaasa 9 bara 2025 guyyaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa waggaa 20ffaa ta'uun yaadatameera. Waggoota 20 darban kana tarsiimoo ABO'n baaseen qeerroon bilisummaa Oromoo socho'uudhaan wareegama ulfaataa kaffale injifannoo boonsaas galmeesseera. Har'as hafteen barattoota qeerroof qarree kaleessaa kaayyocha galmaan ga'uuf qawwee kaasee gumaa baasuuf falmaa hadhooftu taasisaa jira. Abiddi yeroos qabate dhaamuu dadhabuun labooba hamtuu guutuu biyyattii keessatti qabsiiseera. Qeerroo bilisummaa Oromoo fi fincila diddaa gabrummaa fi fincila xumura gabrummaa geggeeffameen lubbuun qaqqaalii meeqa wareegee bu'aan argame irra deebiin haftee sirna gabroonfataa kaleessaan butamuun uummata Oromoo kan dur caalaatti gatii kaffalchiisee jira. Kanirraa ka'uun dhaloonni qabsoo bilisummaa Oromoo gara hidhannootti ol guddisuun har'as kumaatamaan lubbuu itti wareegaa jira. Kaleessa qeerroo bilisummaa Oromoo kan turan har'a waraana bilisummaa Oromoo ta'uun qabsoo bilisummaa Oromoo xumura itti godhanii gumaa warra bilisummaa Oromoof darbanis baasuuf qabsoon roga hundaan jabaatee itti fufee jira. Dhiigni jaallan keenya fincila diddaa gabrummaa irratti dhangalee yoomiyyuu hin dagatamu. Seenaan bara baraan ni yaadata. Guyyaan seena qabeessi bara baraan ni yaadatama. Injifannoon uummata Oromoof sadaasa 9 bara 2025. Hawwii Shoo.